jaalala kana argitanii Sumayyaa laalaa akkatti isheen haammattu maaliif akkanatti haamatti seetanii kan biraa hin fuudhu waan naan jettee fi siin galateeffadha. Kan biraa sirriidha maaliif nagaffaa taree na haammadhu gamaa nagaffaa taree jettee jechuudha. Booda kun akkuma argitanidha. Baay'ee jaallatte jechuudha. Saayidoo baay'ee jaallatti. Durduruu isheen kan biraa hin fuudhu akkanaan waan jetteef galatoome jechaa turte. Yeroodhaa booda garuu Sumayyaanii fuudhi jechaa turte sababa daa'imaatti sababa ilmootti laal. Viidiyoo kana laaltanitti humni viidiyoo Saayidoo fi Sumayyaa yeroo durii jechuudha. Yeroo isaan duraanii laayifii isaanii jireenya isaanii midhaamin baqa. Dabarsanii jiraatanii jireenya isaanii jiraachaa turanii yuutuubii irratti jechuudha. Amma namoonni akkasittiin wal jaallatanii viidiyoo kana irratti baay'izawee kan akka jaallatu baay'ee jaallatu ta'e argamaa jiru Sumayyaadha. Sumayyaadha jechuudha. Sunis maalirratti haasofti seetanii yeenee wuddi yeenee fiqir mucaa da'uu diddigettee na jalaa maaliin ta'iinii. Maaliif nan haammattu ture maachina dhibdaree na haammadhu kaa harka fuutee ofirra keessee of haammachiisti. Namoonni akka kana wal jaallatanii sin jaalladha naan jedhi jettiin sin jaalladha naan jedhi kaayettiin. Namoonni akka kana wal jaallatanii nagaa siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa ku galata waaqaa ta'u baga jiraattan baga har'a geessanii namoonni akka kana wal jaallatanii har'a garuu ijaab adaamii ta'anii jiru jechuudha. Ijaab adaamii kan godhesi Sumayyaadha. Sumayyaatu ijaab adaamii godheera jechuun wanticha Saayidoon haa dogoggoru malee adeemsa jiruun immoo amma kan arguu hin barbaanne ija isaa arguu kan hin barbaanne Sumayyaadha jechuudha. Sumayyaadha jechuudha. Tokkoffaayyuu miidiyaan kunis wanti qaba natti fakkaata. Effektii qaba yookaan immoo influence nama jireenya namaa irratti dhiibbaa hin geessisa. Ije jechuudha. Inni lammataa immoo waanuma Saayidoon godhellee Sumayyaa gaddisiiseera jechuudha. Sumayyaa gaddisiiseera garuu amma adeemsa jiruun haala jiruun Sumayyaanii Saayidoo arguun barbaadu ija isaa arguun barbaadu kaleessa sin jaalladha jedhi kan jettu sin jaalladha kan jettu ofiishii aktii kan gootu ofiishii kan haammattu ofiishii viidiyoo haammatte jechuudha. Har'a garuu dubbiin garagalee ija kee arguun barbaadu jette. Ija kee arguun barbaadu jechaarti. Mee maal isinitti fakkaata kun? Dhugaan isiniin jedha maal isinitti fakkaata? Waanuma jaartii qofa fuudheef isinitti fakkaata? Waanuma ayyuu qofa fuudheef isinitti fakkaata? Inni kan biraas immoo jira waanuma mucaa qabaateef isinitti fakkaata? An kana bichaa natti hin fakkaatu. Wayimmaa jira wanti biraammaa jira. Waan ija Saayidoo akka ishee hin agarre godhe waan jireenya isaanii akkana godhe wayii jira jechuudha. Duruma immoo yeroo baay'ee jechuudha. Gaa'illi fi ijoolleen daa'imni tokkodha. Haraasiin jechuudha. Yeroo hundumaa gaa'ila miidiyaa irratti gadi yaa'aa oolu jechuun baqa sa'a 24 guutuu darbee rakkoon qabu. Sa'a 24 guutuu akkana akkasii waan hundumaa yoo godhanii ija bu'a jechuudha. Ija bu'a nama isaan Yemen ennaa jiranii akkamitti akka laayifii isaanii dabarsu hundi keenya yoo ilaalla yuutuubii isaanii jechuudha. Ganama amma galgalaa fi waan Saayidoon godhuu fi sarpiraayisii isaanii, piraankii isaanii, baqa hunduma viidiyoo isaanii waan Saayidoon godhu yeroo isheen deessu, yeroo da'uudhaaf jettu, baqa waan hundumaa namni hundu ija bu'a. Itoon jaallatiin jechuudha. Ija fuute isheenoo jedhama. Ija bu'ee ebeluun jedhama. Kanaaf waan isaanirraa barannu yoo jiraate jireenya ofii yookaan laayifii ofii akka jirutti parsantii 100 hundasaa gadi baasuu dhiisuu. Laal. Hunda kana keessa seenee namni yeroo keessa seenee hamma golaatti ilaalu hin ta'u jechuudha. Gaarii hin ta'u. Booda osoo hin jaallatin jireenyi kee waan hin taane keessa seena jechuudha. Osoo ati hin barbaadin waan hin taane keessa seena. Amma gara malee deeme jechuudha. Amma gara malee deeme jireenyi isaanii. Laalamma akkaataatti ijoolleen agarsiisaadhaan waadaa galteetu amma immoo Saayidoon Yemen deemnaanii ijoollee maan agarsiisaa filsifinnaa ishiitiin waan kana hundumaa fiddee jechuudha. Waan kana doggootee fiddee jechuudha Sumayyaa. Amma namni hunduu jala deeme waadaa galte kabajuu dhiisuudhaaf jechaniira. Waadaa galte kabajii. Dhiisi bakka dubbiin gingilchiini dubbii sin baay'isiinii jedhan. Amma ijoolleen karaa achiin komantii barreessaniif iyyuu dhugumatti jarri abdiin fa'a Amaariffa dogoggoraniitu malee akkatti yaaddu miti. Dhugumas Amaariffi abdiidhaan ta'u.
beektumni dirqamu maan akka nama haasa'u malee amaarifa dandeemti kan inni haasa'u gaafa amaarifa kana waanuma kamuu osoo hin beekin afaan kamuu haasa'uu barbaaddu jechati jettu gara biraas jalaa deema hiika biraa fudhataa jechuudha. Isheen amma abdiin lijochuun falligan lijochuun እናስረክባለን isani jedhe sana ijoollee saba fuuneetu Sa'idootti kennina jedhe hiikatte. Ayyuunis dhaqeeti ijoollee kee qorachiisi jette. Eshi inni abdiin haa dogoggoru ayyuun on dogoggorte iyyuu jette. Akkana xuqaa arraba namarraa eeggatte jechuudha. Namni koo jireenya isaa jiraachuu barbaadu araaramuu barbaadu xuqaa miti kan eeggatu. Waan gurguddaa iyyuu irra darba. Masanaakilii gurguddaa irra darbeetu gaa'ila isaatti jireenya isaatti deebi'e. Isheen immoo xuqaa tokko eeggatti kunoo laalisa ijoolleen amaarifa fa'aa dogoggoranii waan jechuu barbaadan kan bira amma afaan Oromoo irratti yeroo haasaan akkanatti jedhaniiru. Akkanan jenne abdiin fa'aa jechuudha afaan Oromootiin gaafa haasaan. Ilaallee barbaannee waan manaam jedhan malee hin asarrakkabna yookaan barbaannee fuunee itti kenninaa hin jenne. Isheen garuu bakka amma Sumayyaan jechuudha xuqaa tokko eeggattee dubbii afaanii tokko eeggatteetu araaramuu diduudhaaf namni araaramuudhaaf xuqaa wayii barbaaddata. Araaramuudhaaf jecha wayii barbaaddata. Araaramuudhaaf karaa wayii barbaaddata jireenya isaa sirreeffachuudhaaf. Isheen garuu maaliifan araaramaa maaliifan jireenya kootti deebi'a xuqaa barbaaddatti yee jara keenya amma siin gara kamitti ilaalaa jirtu waa'ee Sumayyaa kana. Erebasmaam akkamitti ilaalaa jirtu maani namni akkanatti jabaatu akka sibiila piroosesiitti baay'iste yoo akkas goote akkasi yoo akkas goote akkasi qaamaan maa deemte hirii gudii qoy Sa'idooni yoo barbaade hin fuudhu eenyu isa dha'u kuna ayyuu fuudhee taa'e miti yoo barbaade koo fuudhuu danda'a bara wanta amantaan nuusaa eeyyamu dha bara. Isheen garuu bakka waanuma wanti wayiitti taate jechuudha. Kan ammoo kan taate maaliif seetan waan Sa'idoon biraan hafneefidha. Waan Sa'idoon barbaadee biraa hafuu dhiiseef waanni cal jechuu dhiiseef waanni garraamateef dhuguma siniin jedha bara. Yeroo tokko namaayyoo garraamattan namaayyoo lafa taatanii sinirra deeman. Yoo ati gara laftee waan hundumaa gooteef isheen humaan beektu siin jedha. Waan hundumaa gaafatti namaa gootu bahe isheen immoo humaan beektu gowwaadha siin jedha. Dhugaan siniin jedha bara. Sa'idootu amma kanaaf jira. Isatu kanaaf jiran siniin jedha. Anammoo Sa'idootti waan hin faradu tokkollee qabu. Isheen funaantee waan xuqaa funaantee oduu namaa funaantee maal akkattiin jireenyi jiraatama akkattiin gaa'illi jiraatama akkattiin ijoollee ofii hin guddifatama jara keenya sinumtu yaadame. Amma Sumayyaan keessa baate keessa fullaatee jechuudha akka ani yaade.